ሰይድዬ ገዝቻለሁ እንቁልልጭ። ያው ለያዩ ውሰድና ስጣት። እሱን ስልክ አልፈልገውም። ከዳናይት ጋር ደግሞ አንድ ሚስጥር አለ። ምናልባት ዳናይት እኔ ማላቅ መስሎሽ ሊሆን ይችላል፣ ግን እኔ ዝም ያልኩት ያኔ ዞሮ ዞሮ ቤተሰብ ነን። እንደገና Sumayyaan kaameeraa duratti hin fakkeessiti. Narratti lammaffaa dabalee jettee akkanatti maraachaa jirtini, biyyarraa gara biyyaatti deemaa jirtini. Gaafa sadaffaa fi arfaffaa dabalatu. Boollarraa gara samitti, samirraa gara dachitti, dachirraa gara samitti deddeebi'uu heddi. Oromoo saba koo dhiira dhalaanii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya, akkumaan duraan isin himatti silaa haati warraa fi abbaan warraa qilleessa wal naquu baatanii bareeda ture jeeti yaada. Maaliif obboleettiin teenya Sumayyaanis, akkasumattuu Hayyuunis, akkasumattuu Sa'iidilleen amna dheertuu keessa deddeemuudhaan yookaan Itoophiyaa fi Adan jidduu deemuudhaan yookaan laa Sanaa jidduu deemuudhaan waa hedduu hojjetu jira. Sanumarra dhaabbatnee egaa har'aas viidiyoolee takka takka kan isaan waraabanii qabadhee dhiyaadhe. Viidiyoon kan maal jettu? Mee walumaan laallagaa, viidiyoolee ajaa'ibaatii. An duraanuun jee beekadha. Bultii keessatti dhagaa walii haruun wahii balleessiti malee waan tolchitu hin qabdu. Gonkumaa waa takka hin tolchitu. Ammoo wahii balleessiti. Akkuma Oromoon haqaa hedduun udaan fiddii jaansanitti wahii balleessiti malee waa takka hin tolchitu. Hayyuu isaa taatu, Sumayyaa isaa taatu, akkasumattuu Sa'iid Bayaanillee haa taatu, isaan kuni silaa if qusachuu waan takka takka osoo beekanii. Har'a iccitii ajaa'ibaati as beetanii nanuun dhageeyin dila wajji jiru kana waan ajaa'ibaa ti as bee. Inshallah mee waan sanis lawaliin hordoftan gaa'ila hanqaa xumura viidiyoo kanaa gaa nu faana tura. Like, subscribe fi share godhuu hin dagatinaa jecha. Viidiyoo dheengadda gadhiisne sanirratti ka Sa'iid telefoonni deebi'eef sanirratti obboleettiin teenya Sumayyaan viidiyoo waraabde. Viidiyoo kamaal jiru? Viidiyoo telefoona sanii wajji wal qabatu. Telefoona anis bitadhee bitachuus ni dandeehaa. Exact. Bitachuu ni dandeessu. Sumayyaa ammoo akkasii miti. Kannaan jaarsi namaa kanne kabajaa qabaachuu qabdi. Akka nama tokkotti gullaalu. Sumayyaan ammoo qoosaallee taatu, irraallee dhugaa taatu, waan san irraan eegne hin ta'u. Wanni akkanaa kun beekadhu, waan takka takka daddafanii waliif deebisanii daddafanii garaa wal hammeessuun hin barbaachisu. Abbuma fedheewu maalayyaa nama jaarsaa fi jaartii haalaan isaan jidduu jirtu. Jaarsaa fi jaartii jechuun gaanni beektan waan isin himuu hin qabu. Ani gonkumaa akkanaa akkanaa jee waan isin fasaruun hin qabu namoonni beektan. Jaarsaa fi jaartiin ixtiraama, kabajaa, karaa guddinaa harka wal qabatanii karaa dheeraa wajjin deemuudha barbaachisaan. Ammoo yoo kan walitti qoosnee quba waliin laannee waan artinaa bittees an bitachuun hin dandeeha. Sanammoo jaartii ta'e xiqqoodhaaf geessii waan jiru asirratti dabarsite Sumayyaani. Maasha Allah, khayri waa hundaafuu gaa nama akka yaada mee isin sakkitti yaaddu kana walumaan laalleeti. Insha Allahu ta'ala gaa sagantaan kana qofaa miti. Sumayyaan viidiyoo lama waraabdi. Tamaam. Viidiyoo lamaa miti, viidiyoo sadii waraabdi ka telefoona kanaa wajji. Hayyuun tokko waraabdi. Sa'iid Bayaan ammoo waa takka waraabne lama osoo taa'ee eegu jira na fakkaatti. Mee ni ilaala insha Allah ogaa mee bakka irra ga'eenuu walumaanuu laaluu teenya insha Allah. Sumayyaan mee maal jetti? ይህንን ይመስላል ማለት ነው። ሰይድዬ ገዝቻለሁ እንቁልልጭ። ያው ለአዩ ውሰድና ስጣት። እሱን ስልክ አልፈልገውም። ለአዩ ውሰድና አዩ ተቀበይው። እሺ አልተቀበልኩትም። ለኔ የገዛውን አይፎን የዚህ አይነቱን ለአንቺ ስጦታ እንዲሰጥሽ ይኸው በዚህ አስተላልፍ ያለው ማለት ነው። የኔን ፈንታ ለአዩ ስጣት። እሺ እነሱ በነገራችን ላይ እነሱ ከፍተው ቪዲዮን እንደሰሩት በቃ ቪዲዮን አይቼ ገና ልክ እንደለቀቁት አየሁት። 15 ደቂቃ ራሱ እንትና ነው ተለውኑ ነው ማለት ነው ሄጄ የገዛሁት ማለት ነው። ለምን በፊት አይፎን በጣም አይፎን ስልክ በጣም ያው አይፎን ስልክ የማይወድ ሰው የማይወድ የለም ማለት ነው። ደስ ይለኛል። Okay, akkuma Sumayyaan jette kana gaa isinuu ni harkitanii. Sumayyaan maal jette? Tilifoona yookaan iPhone naa bitaa naaf sitoota siif haa ta'u. Sitoota kenni naa bitata anis kannaan siif godha Sumayyaaf kannedha. Sumayyaa irraa fudhadhuuf tilifoona akkanaa bitee jiraadha. Ammoo yaadni bakka kanaa miti haa barbaannu. Maaliif afaan wal fuufutanii walitti daddabarfatan? Dur akkanan turre kana maaltu fide? Maali sheexaanni isin jidduu seene? Jaarsaa fi jaartiin wal kabajanii ilaa fi ilaameen wajji deemuun silaa barbaachisaa ture jedheeti yeroo hedduu dubbadha. Viidiyoolee kana wanni waraabuuf an yookaan Sumayyaa irra xiyyeeffachuuf yookaan Sa'iid irra xiyyeeffachuuf yookaan Hayyuu irra xiyyeeffachuuf miti. Yaa akka nama tokkootti yookaan akka manguddoo takkaatti isin jidduu seennee nagaya keessan barbaanna. Gonkumaa maaliif hamtuu ta'e hin feenu. Nama nama tokkotti wallaa hamtuu ta'e hin fedhu. Sa'iidis akka hammaatee olii gad deddeemee horii isaa san faffacaasu hin barbaadu. Ishiin tiyya Sumayyaan dhodhokottee ilmaanii wajji taa'amamtee gandarra deemtee yookaan hoteela adda addaa kireeffattee deddeemuu hin barbaadu gonkumaa. Hayyuunis achi teessee summiin dhuga. Wanni hin dhuga korroksiin dhuga ifin jettee if dawwaqsuu san hin barbaanne. Silaa walii galanii lafarra taa'anii wajji haasawanii irra bareeda ture jeetii yaada. Kanumaafuu inshaallah ta'ala gaa yaada telefoona kana asumatti biraa baana. Viidiyoon biraa ni jira ka Sumayyaan waraabde. Kanamada kana inshaallah ta'ala waliin laalla. Maal ja'a kun hoo? ዳናይት ጋር ደግሞ አንድ ሚስጥር አለ። ምናልባት ዳናይት እኔ ማላቅ መስሎሽ ሊሆን ይችላል። ግን እኔ ዝም ያልኩት ያኔ ዞሮ ዞሮ ቤተሰብ ነን። እንደገና ደግሞ የድሮ ታሪክ ከኔ በፊት ለተፈጠረ ነገር አይመለከተኝም ብዬ ነው ዝም ያልኩት። ግን አንቺ ማላቅ መስሎሽ ከሆነ ዛሬ እንዳቅ እንድታቂ ነው። እኔ በውስጥ ምናምን ማውራት አቅቶኝ አይደለም፣ ግን በጣም ስላናደርሽኝ ነው። የሰው ሚስጥር ወይም ደግሞ የሰው ነገር ማውጣት ምን ያክል እንደሆነ አንቺም እንድታቂው ዛሬ እንደዚህ ያወራውኝ አይደለ እንድታቂው ያክል ነው። Okay፣ አንቺ የማታቂው ብዙ ሚስጥር ሊኖር ይችላል። ምናልባት ሳይድ ስላገባብኝ ብቻ አይደለም እንደዚህ የምሯሯጠው። ምናልባት ሌላ ሰው ከሚያስበው አንቺ ከምታስቢው በላይ ሌላ ከባድ ነገር ሊኖር ይችላል። ቢያንስ እንደዚህ ማገናዘብ አለብሽ። የተማርሽ ነሽ፣ ይህንን ማሰብ አቅቶሽ አይደለም። ግን ሁሉን ነገር እንደዚህ አታምታችሁ። Sumayyaa waan isin jette isinis ni dhageessan. Maaliif ilmi namaa tokko waan takkarra dhaabbatee waa ja'a beekadhu. Ani amma akka nama tokkootti hincitii amata dheeraa ukkaamsitee yookaan dhoksitee jirtu irra Sumayyaan aartee baasuunis kalaxa. Hincitii tana duraanuu beekadhu. Wanni kun amma waan na duraati jette isiin. Seegalee mistira hedduun harkaa qabeetti. Hincitii hedduun isaan lamaan jidduu harkaa qabeetti. Sa'iidii fi mucoo amma wanni tana wajjin. Kanaafuu ilmi namaa tokko maali wanni ilaaluu qabu? Waan duraan dabare, waan dabareen yoo wali qosne hin bareedu. Mucoon tun kottuu anaatu Sumayyaa harkaa qabaa jettee hogguu san'aa fidde. Maali wanni isiin goote? Tilifoona amaanaa na bira keessa kanumaaf si yaamee yoon kana siin jee hillattuu hin dhuftuudha. Kanumaaf je'eeti hodha tilifoona kee jetteen. Eetu hogguu harkite kaniif feetus yeroo biraa itti barbaadu. Feetus gurguradhu. Feetus qabadhu si beeka jechuudhaan. Tamaam. Ammoo Sumayyaan aartee waan isii aarsisanoo maali? Waan isii aarsee jira. Waan isiin irratti haasofitee jira. Tamaam. Waan isiin mufachiisan ni jira illattuu jeetiin abdadha. Misiruma duraanii sanillee taatu. Beeka dhugaa hooqaan hedduun nama balbalchitii jaanne. Oggoo hedduu ifooyte. Bakka ittiin hedduu ifooyte san si balbalti. Maaf si balbalti? Qeensii hedduu itti dhaabbate sababa saniirra. Dhaabbata hedduu qeensi itti dhaabbate irraa si balbalti bakka ittiin. Sumayyaan isaaf akkas ta'u jirti. Kanaafuu mistirii hedduu haasawaan barbaadu. Ammoo tatiyyaa jetteen. Tatiyyaa fi fiiguu kiyyaa fi kana waan hayyuu fuudhaafillee ta'u dhabuun mala jetti. Waan anaaf si jidduu jiru ati beekuu hin dandeessu. Exact. Haqa jaarsaa fi jaartii maan yacrif Allah subhaanahu wa ta'ala Rabbi qofaa beeka. Maaliif Oromoonis waan san bira qabdi? Haqa jaarsaa fi jaartii ka beeku Khaaliqa subhaanahu wa ta'ala jedhaniiti Rabbi cinaa kaayan. Maaliif Rabbi cinaa kaayan? Dhugaa haqa jaarsaa fi jaartii Rabbi beeka. Amma nuti baahira qofa agarra. Hayyee Sumayyaan ilaa ammaa jabaattee fi jabeessitee hogguu inni dhufe mufattee aartee isaa harka darbitee kutteen waan takka waan jiru nama dhagaya. Sun maali? Waan isirra fuudheef waan jennu saniif. Ammoo akkasii miti akka isiin jechuu jirtu. Laa never jette sanii miti. Ani akka nama tokkootti waan qabuun qabaa kana waan hin beekneef atis waa hedduun laaqatini waa takkaas waan quba qabdu hin jirtu jettee yaada itti dhiyeessite jechuu isirratti. Kanaafuu daawwattootaa fi hordoftoota keeyyagaa haasawaa isinitti hin dheeressuuf viidiyoon isaanii wal duraa wal boodaan gadhiifamaa jira. Maaliif yaada isaanii wal afaan dabdaa wal dhadhawaa viidiyoo har'a Sa'iid waraabe deebisaa hayyuu waraaba wanni waraabuun Sumayyaan ka Sumayyaan waraabe hayyuun deebisaa gootee fi waraabuu kana hin barbaachisuu jechuutti hin jiraan. Sumayyaas hayyuus Sa'iidis. Kanarraa silaa xiqqoo wanni gad jettan irra gaarii ture na fakkaata. Kanaafuu inshaallahu ta'ala egaa kana keessatti akkuma amma agarru kana egaa hoqaan hedduun yookaan rigiinsi hedduun balbala fidaa isiin illee hincitii amata dheeraa kana yookaan isii dura bu'ellee ta'u hincitii amata dheeraa kana liqimsitee afaan haqattee turte arra baastee gurbaa intala tanaan intalti tana siin fuudhaa je'ee duraan Sa'iid gaafatee jaan osoo Sumayyaa hin fuudhin. Barnootatti hin jira barnoota kiyya fixu malee waan heerumaa keessa hin jiru gaafan barnoota kiyya fixee hoo inshaallah ni ilaalaa jetteen. Bakka san waliin ejjaanni ture dumaashii teenya Sumayyaa fidee ishii fuudhee ilmaan irraa hore jechuudha. Wannis rabbii namaa kan na beekadhu. Hireen rabbi harka jirti. Hunda jaalatteef hundan argattu. Takka rabbiin ta inni fadhu ta inni rabbiin subhaanahu wa ta'ala fadhu san rabbi si kan dhibba jaalattee takka keessaa heerumta yookaan takka keessaa fuuta. Haada min fadlillah min fadli rabbii namni hin beeku ammoo fadlii rabbiiti sun. Khaaliqa subhaanahu wa ta'alaatu fadlii san qaba. Isa qofa ka waan san deebisuu danda'u, ka waan san jallisuu danda'u, ka waan san dirrisuu danda'u. Khaaliqa qofa subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu inshaallah tana tanatti beekuun barbaachisaadha. Mucoo kan tana yoo duraan Sa'iid fuudhuuf hawwii qabaate yookaan fuudhuu fedhee hin tahiniif san fide yookaan akka waliin fuune fedhe rabbiin hin feene jechuudha. Yoo ammoo wagaawwanni san haaree deebitee har'as ka rabbiin walii katabee wal fuudhan ta'es sunni Sumayyaa akkumaa siin jeesanii rakkoo hin qabdu dhiiraaf rabbii afur banee akkasitti akkana hubattu jecha akkasumattuu gaa viidiyoon itti fufa viidiyoo biraatii jira ammas kana booda kan maxxansite wal jala maxxansu jirti Sumayyaan. Kanaaf inshallah daawwattootaa fi hordoftoota kiyya gaa viidiyoo sadaffaatti achi dabarra viidiyoo sadaffaa maal jetti Sumayyaa naaf caqasaa isin hundi keessanuu. ሰይድ ግን አላሳዘንሽም? ምኑ ነው የሚያሳዝነኝ? ወይ በስመ አብ በጣም ያሳዝናል። ሲወድቅ ምናምን ይሄ ልትይ ነው እንደ ካሜራ አስቀምጥ ያልሽኝ? አዎ ማለት እኔ ያሳዘነኝ ኧረ እውነት እኔ ያሳዘነኝ ሲወድቅ እና ማለት ለምን ሄደሻት ወደ እኔ ነው ያሳዘነኝ። እና እንደገና ደግሞ እዛ ጋ አንዳንድ ስጦታ ምናምን ነገር ሲገዛልሽ በቃ በጣም ይወድሻል ብዬ አሰብኩኝ እና ደስ አለኝ። በቃ እንደዛ ነገር ሲያደርግ ግን የሆነ ነገር ግን እኔ አሰብኩኝ ምን ተቀብለሽ ደግሞ አይ ስጦታውን ተቀበዩ፣ እውነት ለመናገር ስጦታውን ተቀበዩ እና ከፈለግሽ ደግሞ እኔ መኪናዋን እኮ እኔ እነዳልሻለሁ። ኧረ አዎ እና መኪናዋን ለመንዳት ነው እንጂ የምቀበለው አይ ምን ችግር አለ? እሱ ጥፋቱን አምኖ ይቅር በይኝ ካለሽ ይቅር እና ለመኪና ብዬ እኔ ልቤ እሱም ባይወድሽ አሁን እንደዛ ነገር Mucayyoon fireeshii ta Adanitti bira dhayxe ishiin sani teessee maal jetteen wallahi billaan hedduu natti dhagahama rakkoo akka inni ta'u jiru kun sitti hin dhagahamu jennaan maaltu natti dhagahama jetteen maal wanni anaaf si dhagahamu hin jiru. Tayyib ana oguu inni akkana si jaalatu deebi'ee shitootaa yookaan kannaa babbareedduu tana akka makiinaa fa'a si bitee wanni siin jenne maa irraan fudhanne tillee nagaya ta'uu baattu maa irraan fudhanne namni beekadhu quuqaa isa keessa jiru. Akka tanatti ni qofla dhugumatti maaliif quuqaa isa keessa jiru namni dubbata. Anaa si oofaa makiinaa rakkoon qabu irraa fudhu jetteen. Fudhadhu makiinaatti. Makiinaa immoo narra dhiisetteen anaa si oofaa. Akkasitti illee maaltu godha jetteen hin fudhu an jetteen maaliif waan araaramtu akkamittiin araaramaaf jetteen makiinaatiif jetta qalbiitii yoo ta'e inni cabseedha. Daawitii qalbiitii yaa ta cabxe san eenyu walitti deebisaa namni artistiin rabbi rahmataa godhuu fi Hamidu Ahmad jee sani. Daawitii qalbiitii yaa ta ati kalee cabsite eenyu waliin naa deebisa yaa boontuu tiyyata jee sani yaa boonaa kiyya jetti amma isin. Eenyutu waliin naa deebisa daawitii qalbiitii yaa ta facaate san. Makiinaan maal naa gootiidha. Makiinaan bu'aa naa qabdi. Telefoonni na aayifoonii na bitu bu'aa naa qaba. Qalbiitii cabsee daawitii qalbiitii daakee walitti deebisuun amata meeqa feetiidha. Kanaafuu hin barbaadu ani hin fedhu waan isaatiis jechuudhaan. Dubbii irraa cufte jechuudha. Akkas inshaallahu ta'ala viidiyoon ammallee itti fufa. Kara jirra. Ammoo wanni hin jechuu barbaadu. Qalbii kalee cabxeef jettee Sumayyaa yoo qalbiilee biraa cabsite rakkoo. Sa'iid atilleen dogongora kee beeytee deddeebi'uu jirtaami. Sumayyaa tiyya dhiifamaa kottuu jiin akkuma kalee jettetti. Arraas if duban deebiin Sumayyaa tiyya kottuu dhiifamaan sii godhaa dhiifamaa jiin. Jaartii fi dhiifama gaafachuun xiqqeenyaa miti. Namni garee makassa. Ijaalloo garii yogguu asitti harkitee aboo gaa jaartii teessitutti balleesse dhiifama gaafachuu anaa dhiiraa moo siin jaa. Anaa dhiiraatti intala dhalaa dhiifama gaafadha. Akkasii miti dubbiin. Si dhiiraa intala dhalaa dhiifama gaafachuun dirqama badii ta'e beeknaan. Isiin hoo badii sii gaafa beekte ammoo dhiifama si gaafachuun dirqama. Badii tiyya tunis jettee bakka badii isiitiis fudhattee dhiifama si gaafachuun dirqama. Yoo akkas hin tahin bultiin wasaasaadhaa abboottiin teenyeetti akka Ali Birraa bultiin wasaasaadha yoo gama gama qaban malee gonkuma bultiin taatu. Wasaasaa karta qabdee deemuu ni dandeessaa? Laa. Akkasi. Gama gama yoo qabde ammoo fuutee deemtaan. Akka kaariyoonaa yookaan arabiyaa lafarra oofan san kaariyoonaa kana lafarra oofan harka tokkoon qabdee ni ooftaadha. Harka lamaaniin qabuu qabda. Akkasitti oofta. Akkas ta'uus qabdii bultiin. Bultiin ta'a amma nuti chilla chillaa goonee raffisnee kaasnu tun bultii miti. Kanaafuu inshaallahu ta'ala daawwattootaa fi hordoftoota kiyya isinirra beekeetii miti. Isaanirrallee beekeetii miti. Waan kana waan na jechisiisee jira. Maaliif jara obboleeyyan kiyya kana waan hin beekuuf, waan hin jaaladhuuf akka irra jiran kanaatu hedduu na miidhu jira. Inni gonkuma hin barbaachisu. Kanaafuu inshaallahu ta'ala viidiyoon wal duraa wal boodaan itti fufu jirti. Hayyuun maal jetti? Kana dhageeffanne. Sumayyaan kaameeraa duratti hin fakkeessiti. Inni har'a narratti lammaffaa dabalee jettee akkanatti maraachaa jirtini biyyarraa gara biyyaatti deemaa jirtini gaafa sadaffaa fi arfaffaa dabalatu. Boollarraa gara samitti, samirraa gara dachitti, dachirraa gara samitti deddeebi'u. Ajaa'iba immoo yaa masaanonni yoo akkana walitti duulanii viidiyoo tun waraabdeen tun deebisaa deebistee tun waraabdeen tun deebisaa deebistee hin bareedu. Yookaan hayyuu irraa dhaabu hojiin viidiyoo waraabuudhaan yoo isinilleen aartee kan waraabdu taate tunis dhaabuu qabdi. Akkasitti isaan lamaan jidduutti aannan isaan lamaanuu niin jaaladha. Ija bitaa ija mirgaa warra kee ta'uudhaan anniin kabaja. Tamaam ammoo tana wanni godhuu qabdu jechoota kana addaa dhaabe Sa'iid Bayaan. Maal jetti hayyuun? Arra lammaffaa na godhatee fi biyyarraa ilaa biyyaa biyyarraa ilaa biyyaa deddeemtee mi adana guuta akka guuta ka Sanaa guuta ka adana guuta ka Sanaa jettee werwertee guuta ka Itoophiyaan dhaqa jettee achi isa kana deddeebistii mi jette yoo sadaffaa godhate hoo yoo afraffaa godhate hoo akka shari'aan kannituufitti samii fi dachii jidduu deemti. Booda samii ol baatee Sa'iid samiin jiraanatti ol ba'e ammaas lafa gabbuutee Sa'iid dachiin jiraa jettiin hogguu inni samii ol ba'e dachii akkas tahuu teessi yaada jiru dhiyeessite. Kanaafuu Sumayyaan ni sobdii jette. Sumayyaan ni sobdii viidiyoo irratti. Ammoo kun wanni kun dhaabachuu qaba. Wanni isin jechuu jirtu sirrii miti. Waan kana ta'eefuu daawwattootaa fi hordoftoota keenya hanga bakka kana waliin geenu wallahi hin barbaannan silaa lafarratti wal mari'atanii bareedaa ture. Sa'iid Bayaan jidduutti laffa'u jira dhugaadha. Sumayyaan harkanne hayyuus korroksiitti kaneeti dhugiitti du'i jeen bakka san jirti ahwaalli isaa bultii lamaan irraa rarra'ee jira jechuuf hin jee. Amma ogaa haalillee jettu hayyuun hin jaaladha jaarsa kiyya hojii walitti deebi'uu fedha. Okay bareeda. Sumayyaanis ni gaha jenna amma. Amman booda ni gaha wanni viidiyoo walitti daddarbataa akka dhagaa akka madaafaa walii hartaniif hin qabdan. Kanaafuu walii galtanii lafarratti wal mari'achuun dirqamaan isinin jaa gaa daawwattoota fi hordoftoota kiyya viidiyoon arra qabadhee dhufe hanqanumaa maaliif yaada isaanii kanaa xiqqoo natti dhaga'ama jara kana hayyuullee yoo wal beeku baanne ammoo Sumayyaa fi Sa'iid Bayaan nama wajji nyaatee wajji dhuge akkumaan kalees isin hime sanittuu natti ulfaate dhuguma rabbiitti waan akkasii natti ulfaachuu jira. Siigalee annin sabiratti illee wanni argamuu dideef waan biraatiif miti. Ana amninuu yookaan aduwinuu maal namaan jetti. Isin gurguddaa kun, isin obboleessaa gurguddaa babbareedaa kun osoo jirtanuu akkamitti jaarsaa fi jaartii tana walitti araarsuu dadhabdan namni namaan ja'a. Dubbii tana bira kutuudhaaf maal jechuu barbaadeeti, akka viidiyooleen isaanii inshaallahu ta'ala gaafa nagayaa Rabbiin wal nu garsiisu jenna. Viidiyoo biraatti hanga wal agarruu yookaan sagantaa biraa babbareedduu inshaallahu ta'a isaan walitti dhufanii gammachuu isaanii godhatan irratti hanga wal agarruu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.